keessatti the CEO, the Chief Executive of the Officer, in position of at organizational level in the finance irratti wantoota ijoo fi muraasa tokko ilaallee turre. Har'a barnootuma isaaniitti deebinee ilaalla. The Chief Executive Officer gaafa jennu inni kun the highest ranking executive in the company, dhaabbata yookaan kaampaanii tokko keessatti hojii raawwachiisaa olaanaa jechuudha. Kanaaf as the leader of the company akka gaggeessaa yookaan bulchaa kaampaaniitti CEO'n keenya gaheen inni taphatu gahee guddaadha. Akkasumas keessattuu communicating the company's vision and setting long-term goals, ensuring that organization remains competitive and profitable in ever-evolving marketplace. Kanaaf hojii raawwachiisaan gaheen inni taphatu gahee murteessaa fi olaanaadha erga jennee booda akkasumas mul'ataa fi akeeka yeroo dheeraa kaampaanii tokko milkeessuu irratti ammas jiruu yookaan istaabilitii dhaabbatichaa sana itti fufsiisuu fi dorgomoota kompiitaatara isaa waliin dorgomee injifataa akka godhuu fi bu'aa gabaa keessatti akka fiduuf hojiin isaa murteessaadha. Haa ta'u iyyuu malee the main duty of the CEO hojiiwwan ijoon CEO'n raawwatan tokko strategic management and long term vision, karoora manaajimentii hooggansa tarsiimoo baasuu fi karoora mul'ata yeroo dheeraa milkeessuu irratti xiyyeeffachuu. One of the key of responsibility of the CEO is to define the company strategy and lay out the clear vision for the futures. Karoora tarsiimoo erga uumee kalaqeen booda ijoodammas karaa ifaa ta'een mul'ata isaanii kan fuulduraa sana mul'isee ibsuu. This includes setting long-term kun immoo kan akeeka kaayyoo yeroo dheeraa lafa kaa'uu irratti identify new market carraa yookaan new market opportunity jedhu carraa gabaa haaraa kan jiru adda baasuu. Ensuring that the company remain a competitive over time. Akkasumas kaampaaniin keenya akka dorgomaa yeroo maraa ta'u mirkaneessuu. Lammaffaan immoo operational supervision and daily discussion, daawwii yookaan hojiilee raawwataman sirriitti hordofuu fi murteewwan guyyaa guyyaa irratti CEO'n keenya responsible for overseeing the company day-to-day operations, hojii guyyaa guyyaan gaggeeffamu kaampaaniitti sadarkaa dhaabbataatti ilaaluu irratti itti gaafatamummaa guddaa kan qabu CEO'dha. Kanaaf hojiilee ijoo ta'an are delegating to manageroota garagaraatiif qooduu fi CEO'n keenya immoo hojii kana hunda waliigala isaa hordofuudha. Karoora tarsiimoo waliin kan wal simatu taasisuudhaaf relation with the board directors and the stockholder, warra boordii waliin hariiroo isaanii cimsuu fi qooda fudhattootaa waliin marii bal'aa gochuudha. Kanaaf CEO'n keenya serving as a link between the board directors and operations. CEO'n akka riqicha gidduu warra boord tiimiitii fi warreen
hojii raawwachiisan garee hojii raawwachiiftuu irratti. Kanaaf ragaawwan jiran bal'isee ibsuu irratti qopheessuu tarsiimoo eegalamuu fedhiiwwan qooda fudhattootaa guutuu fi akkasumas financial responsibility and performance of the monitoring itti gaafatamummaa faayinaansii irratti fi to'annaa hojiiwwanii irratti. Hojiiwwan faayinaansii to'achuun baay'ee hojii barbaachisaadha. Kanaaf siyoon keenya must be ensuring that the company meet the profit goal. Kaampaanii keenya akka bu'aa kaayyoo maaliif jennaan dhaabbanni yookaan organizationii kaampaaniin fedhii bu'aadhaaf hojjeta waan ta'eef akeeka bu'aa buufachuu keessa akka ta'an sana mirkaneessuu irratti madaaluu monitoring baajeta jiru immoo to'achuu fi making strategy and financial decision murteewwan tarsiimoo ta'an dhimma faayinaansii irratti kennu. Kan ammoo maintaining financial stability tasgabbii faayinaansii eeguuf. The human resource management warra humna namaa hooggansa humna namaatii fi aadaa yookaan duudhaa kaampaanii yookaan organizationii qabu irratti siyoon xiyyeeffannaan isaa guddaan tokko ilaalcha positive company culture ilaalcha gaarii dhaabbaticha yookaan kaampaanii sanii irratti xiyyeeffatee san guddisuu irratti the most motivating employee hojjettoota kakaasuu managing department leader hooggantoota dipaartimentii hoogganuu fi ensure the company attract ammas dhaabbaticha yookaan kaampaaniin sun hawwatamaa taasisuu fi retaining the best talent akkasumas kalaqa gaggaarii ta'an itti fufsiisuu fi have to become a CEO. Kanaaf namni tokko akkamiin CEO yookaan hojii gaggeessaa dhaabbata yookaan kaampaanii ta'uu danda'a. What skill are required or needed? Skill yookaan ogummaaleen barbaachisoo maal fa'aadha kan jedhu. Kanaaf asirratti CEO ta'uudhaaf wantoonni si barbaachisan tokko solid academic training leenjii yookaan trainingii hundee qabu. Completing strategic professional step ammas tarsiimoo bifa ogummaatiin guddate kan guutame. Significant practical experience akkasumas leenjii shaakala gahaa ta'e exercise gochuu. Kunneen ammoo xiinxala bal'aa fi ogummaawwan ijoo ta'anii fi tarsiimoo barbaachisoo positionii kana ga'uuf nama fayyadan. Tokkoffaan ideal education and professional background barnoota idileetii fi tokko ogummaa irratti kan hundaa'e ta'udha. Fakkeenyaaf degree in economics sadarkaa barnoota PhD yookaan sadarkaa barnoota digriitiin MA'dhaan economicsiidhaan yookaan biizinasiidhaan yookaan manaajimentiidhaan yookaan business administration kunneen filatamaadha. Keessattuu maal siidheessan isaan kun solid theoretical barnoota yaadaa theorii cimoo gadi fagoo ta'anii fi practical foundation barnoota hojiitti hiikuu irratti bu'uura ta'an. Maaliif tackling business challenge akkaataa dhiibbaa kan challenge business ittiin injifattu irratti bu'uura tokko tokko siif kennan. To gaining even deeper expert in management keessattuu akka argattuuf muuxannoo gadi fagoo manaajmentii irratti leadership irratti hedduun warri CEO yeroo baay'ee of the computing executive MBA keessattuu warreen gaggeessummaadhaan MBA isaanii hojjetan barnoota isaanii sadarkaa olaanaatti keessa manaajmentii leadershipidhaan ol guddifatan.
Kan itti aanu immoo leadership skill and people management, ogummaa gaggeessummaa qabaachuu fi namoota hoogganuu irratti. Kun immoo maal gaafata jennaan ability to inspire namoota fedhii uummataa beekanii uummata kakaasuu fi uummata mirqaansuu isa jedhamu sana. Leading a team is one of garee hoogganuu irratti one of the most important quality. Kun immoo sona kan wantoota akkam barbaachisu irraa si'uudhaaf kunneen fayyaduu qofaan osoo hin taane kun immoo waan hedduu walxaxaa ta'ee fi iskiilii ogummaa guddaa gaafata. Guddina fi milkaa'ina dhaabbatichaatiif the good leader must be able to actively listen to the team member. Hoogganaan gaarii sirriitti garee isaa memberii isaa dhaggeeffata. Understanding their need, fedhii isaaniis ni hubata. Concern, dhimma isaaniis yookaan haajaa isaaniis hin beeka. Ambitions and respond emphatically and constructively. Deebii kallattii sirrii ta'een kan ijaaramaa qabu laataaf. Experience in leadership and strategic goal. Kanaaf muuxannoo gaggeessummaa keessatti karoora yookaan raawwii tarsiimoo keessatti osoo si waan ta'een duratti wantoonni baratamaan muuxannoo nuti horachuu qabdu sadarkaa gaggeessummaatiif fakkeenyaaf general manager waliigalaa yookaan hoogganaa dipaartimentii hidii ta'uu fa'a. Kunneen help us developing a deep understanding of the business dynamics. Kun ammoo hubannaa gadi fagoo taatee biizinasa jijjiiramaa jiru kana keessatti siif kenna. Ability to make a decision under pressure. Ammas dandeettii murteessuu irratti osoo dhiibbaan jiranii. Keessattuu si'oon especially in dynamic and competitive business environment addunyaa jijjiiramaatii fi naannoo biizinasa dorgomtoonni ittiin baay'atan keessatti frequently has to make crucial decisions in short amount of time. Kanaaf daftee murtee barbaachisuu yeroo gabaabaa keessatti kennuu danda'udha. This ability is not just about speed. Dandeettiin kun yeroo jennu jarjaruu yookaan daftee laachuu jechuu miti. But also about a precision and judgment. Kun ammoo murtee sirriitii fi bifa ogummaatiin kan kennamte. A leader must be able to keep gather relevant information. Kanaaf hoogganaan dafee odeeffannoo jiru walitti qabachuu qaba. Odeeffannoo sirriidhaan analyzing available data, wantoota ragaa amma jiran xiinxalee evaluating the implication of each option. Filannoo jiru hunda isaa ilaalee madaaluu danda'utu irra jiraata. Making decision that maximize the potential for success. Kanaaf murteessa gaafa jennee murteen inni murteessu immoo murtee humna milkaa'inaa qabdu ta'uudha qabdi. While effective managing risk osuma ammaas akkasuma kan ittisa balaa irrattis of eeggannoo cimaadhaan kan raawwate ta'uu waliin hard skillidha san. Amma soft skillii jira irratti. Soft skillii gaafa jennu communication yookaan haasawaa dubbii dubbatanii amansiisuu irratti negotiation waliigaltee irratti to succeed in aspiring to become CEO milkaa'uu fi waan tokko CEO ta'uudhaaf
wantoonni isa barbaachisan the essential continuous improve both technical and transversal skill. Kanaaf itti fufinsaan fooyyessuu qaba ogummaa yookaan iskilii teeknikaatii fi kan transversal skill ogummaawwan lallaafoo akka ta'anis fakkeenyaaf department of soft skill guddina dameewwan ogummaa soft skill oriented fakkeenyaaf emotional intelligence irratti baay'ee expertii ta'uu ability to communicate effectively is crucial in a today job market. Addunyaa gabaa ammaa keessatti wanti murteessaa ta'e dandeettii dubbiiti. Isaan kana keessaa the skill of the wicked ogummaaleen yookaan iskiliin barbaachisan ijoon tokko leadership, be reference for a company of the team. Kanaaf ta'uudha. Ati iyyuu kaampaanii keetii fi garee keetiif ta'uudha. Kaampaanii kee gaggeessuu, garee kee gaggeessuu, problem solving lammaffaa irratti rakkina jiru furuu, analyzing problem rakkina xiinxaltee find effective and quick solution eeganaa fiduudha. Furmaata bu'aa qabeessaa fi furmaata hatattamaa fiduudha. Stress management gadi qabanii gaafa jennu maintaining clarity under pressures. Kanaaf ifummaa yookaan iftoomina eeggachaa osoo dhiibbaaleen garaagaraa jiranii creativity kalaqa haaraa developing innovative idea for product yaada haaraa maddisiisuu oomisha keetiif tajaajila keetii fi tarsiimoo keetiif developing innovative idea for product service and strategy communication dubbii yookaan clearly conveying idea yaada kee sirriitti ergaasaa geessuu adopting to target audience ammas targeeta warreen audience keessan targeeta isaa xiyyeeffannaadhaan isaan qabachuu proactivity yeroo hunda dursitee qophaa'aa kan ta'e seeking solution to improving productivity and competitiveness yeroo hunda furmaata fooyya'aa ta'e qopheessuu fi oomisha kee dabaluu fi dorgomummaa kee cimsuu strategic planning karoora tarsiimoo define clear ifa galaatii fi achievable goal kaayyoo dhaqqabamtuu danda'u. Self confidence ofitti amanamummaa have a trust in oneself to facing challenging and achieving success ofitti amanuu gufuu yookaan qormaatiilee si qunnaman keessattii fi milkaa'ina eeguu keessatti. Kanaaf soft skilliin barbaachisan wantoota amma dubbanne kanneen muraasni isaanii fakkeenyaaf amma to summarize and see barnoota keenya goolii yookaan xumurasaa cuunfasaa yeroo ilaallu CEO jechuun maali? The highest authority of the company hojjechiisaa olaanaa dhaabbatichaati. Responsible for the board strategic and operational execution hojiinsaa guddaan karoora tarsiimoo fi murteewwan hojii isaanii milkeessan irratti kan itti gaafatamu. Their appointment typically occurs through the board of directors. Itti gaafatamummaan isaa kan eegamu boordiidhaani which evaluating candidate based on the experience iseenuu kan dorgomtoota yookaan qaadhimtoota madaaltee muuxannoo isaanii irratti ogummaa isaanii irratti strategic vision isaanii ilaaltee kan filtu waan taateef
In some keesiiwwan tokko tokko keessatti garuu CEO may also be founder of the company. CEO'n hundeessaa dhaabbata yookaan kaampaanii ta'uu danda'a. Nama jalqaba kaampaanii sana eegale biizinasa sana calqabsiise ta'uu danda'a. Karaa biraatiin ammoo assistant manager jechuun hoogganaa gama alaatiin dhufe kan filamee dhufe ta'uu danda'a. Kan kaampaanii gama fuulduraa gama sustainable growth'itti oofuu danda'u ta'uu danda'a. CEO ta'uun ammoo just not a matter of technical skill, akkanumatti ogummaa technical skill qofaa miti, but also akkasummas ni hammata ni qaba. Leadership ability dandeettii gaggeessummaa ni gaafata. Strategic vision ni gaafata.